Jaartii isaa san ati walaa qoma kana wayita dhiiteeti lafatti si botala godhee biraa Waliin deema. geenyu lakki laasuu. Yoo isin ol galatte an tolaan kabaje malee abbaa tokko beektee nuti turre qaanfata. Nutu qaanfata. Nuti amman tana dardarattu dardarree nu baafate malee nuti dardaratti si jaalannee jaallarsa taana qabee jennee jaarsiin jaaladhee jennee hin ta'e siin jaaladhee jennee dhiira tokkotti himachuu ni sodaata. Ati ammaa hundaa afaan adda adda. Eega asumaan adda. Rakkoon takka sillee saraan geessu. Rabbi jala sumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota warrallee isinii deebinee jirra. Baga nagaan eegdanii isinii jaa. Inni warrallee waan ajaa'ibaa takka qabadheen isinii dhufe. Akkuma ilaaltanii agartan tana tolaan kunoo haadha mana isaa irratti mucayyoo takka laalee fi mucayyoo takka laalee fi jira. Innillee kalas gola irraa illee agartanii jiranii. Yaani akka jaba mataa kana na garagalchitee jaartiin isaa sanii waan akkanaa kana silaa irratti illee hin raawwadhu. Isaa tolaa fi mucayyoo tana wali kanneetu nama mucayyoo illee miskiina takkaan argee fi innilleen hayyee jee jira. Isaan lachuutu wali kanneetiin akka jaba kana zinaa fataa jennee hojii jiraanaa sana jira. Jaartiin isaa san yaani mataa garagalchitee jirti. Anillee waan akka hinaaftuu fakkaatti. Nama hundarraa eegdi isin jaa dumaashii namaa hundarraa eegdi. Kanii fi dubrallee hin ta'in dumaashii namaa hundarraa eegdi. Isin yaani rabshaa takka qabdi waa aboo namni biyya namaa jiru kun kabajaa qabu natti hin fakkaattu. Akka nama fayyaa qabu natti hin fakkaattu isin sanii osoo aminallee hin ta'in osoo isiillee hamachuttillee hin jiru osoo aminallee hin ta'in gaa wanti tun waan akka haala hamina isii hamachuttu jirullee nu fakkaatti. Isin ammoo garuutu nama akka tokko tokko wallaahi yoon isiniif hime tolaa kanarrallee hin laalinaan isiniin jaa wallaahi. Wamu hundaafuu shariyaalleen afur hayyamteefi shariyaan osoo afur hayyamteefillee hin ta'in ni jiraame osoo tanaaf aninaan guutin tanaaf fuute illee wanti isan jettanillee na fakkaatti. Yaanii garuutu isaa wanti waa'ee kara fuudhaa kanallee itti garagalche rakkina mana keessaa isiin dhaabbatu jirtuun waa'ee kara hinaaffaa itti deemtiin ammaas waan inni godhi jeen hin gootuufi kalaas rabshaa tana qabdii qaalittii wallaahi tanumaa fi tolaan waa'ee kara fuudhaa ittichi garagaleen saniin jaa amma durallee takkallee biyyarraa illee dhuftee sanillee na galfadhu jetteeni sanillee diddeen saniin jaa wallaahi. Yaanii garuu tun beektaa inni waan osoo nifilleen isallee isaan beekallee jee naaf innillee hojii jiraachuu waan illee jee hojii jiraachuu jirullee jee waan isallee faarsu jirullee isanitti illee fakkaate yaanii waanuma jiru waan isanitti himu jira. Inni ni jaalata maashaallah jaartii isaa. Isiin ammoo xabiyaa akka takkaa takka qabdi. Walii hin galan dhiyeenya kana eegaan anis dhufee rabshuma kana jiranii eegaan isaan bira dhufe. Amma dura yoo tanaas rabshaa takkaatu agartanii jirtanii rabshaa takkaatu nu jiddu gu'aa jira naa fi isa gidduutti seena fidee jira jettiin gizee nu gidduutti dubbattullee si fidee jira jettiin isiin baqa kalaas rabshaa kana qabdi isii amma tanaa hundaafuu tolaan fuudhuu qabaa wallaahi. Shariyaan afur san eeyyamee wallaahi jara keenya yaa jara keenya uummata Oromoo shariyaan afur san eeyyamee aadi rakkoon qabu yoo dandeessan fuudhuu qabdan isanii jaa. Tanii fi dhalaan zigaal qabdi teessanii hayyamte wallaahi fuudha. Kunoo mixiyya wallaahi mucaan yaruutti tolaan nasiiba qaban isanii jaa. Durallee teessee ittillee garan gallee. Ittillee garan gallee qaqalaa sanganaaf hin gana argii kunoo 40,000 yookiin 50,000 argeetteen illee siif hin arga jeen aruusallee akka jaba kanatti si godha jeeni saalattiin si godha jeen aruusallee isiillee wallaahi maashaallah kunoo hin heerumneetti dubreetti as keessatti wallaahi kunoo ni agartanii waa isan hundinuu waan irra geenye isaniif ibsina waan irra geenyu isaniif walumaan agartan. Salaam. Ah, biftuu si. Waalaikum salaam. Nagaya fayyaa qabdi maal Fayyaan qaba maal? Badde Hin banne waan waan jira. maal irraa qabbatta? Waan waan jira. Wayi hedduu tokko baddee barkaanuma si dabaluu kee dhufte. Aan siifin dabala jeetu waan qalbii keessaa qabu akkasitti firraa hin Bilbila kiyya islaamee tuma shaanaa kee jira wayi. Anaa firatu jee tumaan taa'u jira anaa firatu jee. Siifin dabala jee. Anis akkasitti siifin dabala jee keessaa qabu akkasitti firraa qabdu. Talaafoo dabalteere. Dogolee fuula. Biyya kana armaan ta'u. Akkam jaa? Jaa qaba jira dalagaa irra hin jira jira. Dalagaa irra hin jira jaa? Innis baree dalagaa tana maashaallah. Nama gabaree tokko gabaree wallaahi gabaree illee gisee hin jiru nama dalagatu tokko maashaallah. Taa'uun falu wallaahi. Dalagaan isaa maashaallah. Isaa dur dalagee isaa booda gala. Takkanaatis hin jaa. Takkallee yoo rabbiin ibsiisin kaa isaas kun keessa isaa rabbi godheefi. Rabbumaa godheefi. Ammallee rabbi ogeessa naa godhuu hin jaa. Dhufutti hin jiru jaa moo yeroo dawwaltuuf dalagatti hin jiru jaa? Dalagatti hin jira yeroo isaatti dhumaan dhufanii jiran beekumsa. Ayyaa kaa dhufu wayyaa ta'e. Duuba warri ati tolaan bari gaa wallaahi fuudhuun qabatuma jaa. Ay waliigalli gaa haala sanatti maal rakkoo qaba? Waliigalli gaa. Ani fuudhuun anumaan fuudha jaa bara. Dandeessu isii gaa. Akkasii jedhaniif namaan heeruman isaan. Yaa akhi wallaahi rabbiin wallaahi onnee rabbi si kane tana namaafillee haa kanu. Namaafillee haa kanu wallaahi. Onnee akkasii kane tana namaafillee haa kanu. Maali ni beektaa? Karaa wantaa kana dhiirti tun dhiirarra beektee nuutu irra qaanfata. Nutu qaanfata. Nuti ammoo tana dardarattu dardarri waan ubbaafate malee nuti dardaratti si jaalannee jaalala siraan qabee jennee jaalsiin jaaladhee jennee tana siin jaaladhee jennee dhiira tokkotti himachuu ni sodaadha mataa kiyyarraa. Sanumaafuu dhiirti yoo nutti himatte irra nu bareeda irra nu bareeda. Sanumaafuu ni jira osoo jaartii mana keessaa qabaniitu dhiirraa dhalaa dhiiraa dhalaa dhalaa kana jennee malee dhiiraaf shari'aan afur jennee yaani dhiirti tun si jirillee haasawuu ni feeti karaa bilbilaatiin irra sirra ni dabalta osoo jaartii manaa qabdu. Yaani ni jira nuti karaa bilbilaa kana keessatti booti narratti hin dawwalin boota osoo jaartii manaa qabdu narra dawwaltaa miti. Ni lallaaluu deemta masa booti kamiif deemta waan jaan afaan mataa kiyyarraa ni jaan. Mataa kiyyarraa ni jaan booti osoo jaartii manaa qabdutti narra dawwaltaa. Tamanee osoo ni gargaara akka bijaatiin jaani ammoo inni osoo dhalaa jechuun dhalaan tunis waluma keessa jirti dhiirtuunis waluma keessa jirti. Yaani tana keessaa illee fadhuu ta milkii jira jaloo jira jiriitu jira tana keessa innis fadhu tanaa toltu wallaahi karaa jettee naa yaadtu nin fuudha yeetis itti nama diinaa beekadhu yookiin ta mana keessaa sodaachuu faa mala. Ati maashaallah si godheen jira wallaahi. Akka jabaa si godheen. Egaa bar jiru addunyaa kana guutamuu wanta ta'e. Jiruun addunyaa sanatti hin guutamtu. Addunyaan sagalee kudhan hin guutamtu. Yaa fi bar amma barkaas keessatti tokko tokko biyyatti faa dhiiseetiin jaartii sana biyya faa dhiisee osoo jaartiin faan biyya jirtuutiin asitti fuudhuu fadha jaartii biyyaa sanitti gonkuma nimu. Ee bar akkasi. Gonkuma nimu jaartii biyyaa sanitti nimu asii fuudhee wajji jiraatan. Jaartiin biyyaa asii si hojii jaarsi kiyyaa naaf jira jetteetti ni eegi. Ammoo maashaallah tolaan kan fi irraan tana taa'ee si jaalatee jaalala kee kana miidiyaa kana irratti ol baasuu deemu. Jaalala kana miidiyaa kana irratti ol baasuu deemu. Kan fi jaalala kana jaalala isaa duubatti illee yoo haasa'e illee miidiyaan kana irratti nama hundaatu arga. Nama duuba deebi'ee haasa'uutti hin jiru. Atillee hususii takka illee haasa'uutti hin jirtu. Sanumaafuu walaa warra hojii jiraatu rabbi sanaa godhuu san hin jaalatu. Hedduu takkaan gammadee ammoo maashaallah. Ay haa nama gammachuu tanaa deema malee. Laa hedduu takkaan gammadee. Waa hedduu takkaan gammadee jettu. Awwalis walaa rabbi takkallee rabbi sanaa guutuu. Baay'ee bara kijibaatti akka ajaa'ibaa kanatti hin godhaaf tolaadha. Egaa akkuma duratti immoo akkana wanta taane kanatti boodallee akkasumatti filaa godhu akkasitti haa. Haaddi ati immoo maashaallah tolaa. Ayyaa amma dura dhiira meeqa jana jente? Ammoo andeera laakiin jira jennu warra biyya keenyaa jee egaa wanta jedhu dhiira biyya keenya malee. Yaani gaanii jiraami aanaan kun meeqaantamii jira deebi'ee osoo aanaa kana illee ta'e aanaa keenya illee taachuu baattu. Nooma karma jawwaalaatiin nuuf sin heerumaa. Maarra ittillee nama jillee haasa'in. Naan seenan takka namaa jiru. An muradheetiin nama biyya tiyyaa malee naasoo wajjin janaa jennee nama biyya tiyya arganii hin heeruma jee muradhee akkasirraa achi bee alaas qabee akkasitti haa jira. Ati immoo rabbiin. Yookiin Rabbiin sii dhabuun dhabu. Wayi tiyya tana warra rabbumaan quba qaba biyya. Tokkollee karaa tokkoon illee bilbila illee nama wajjin haasofnu gisee jettu. Wallaahi lakki. Angaa karaa kiyyaatti abbaa fedhee wajjin maal haasofna akka mataa kiyyaatti taate. Warra biyya tiyyaa taate janaa jana ijji haasa'u. Tasaniin achi na haasa'u jeetiin muradhee halaas abdii irraa qabaadhe. Ati laan nama abdiin biyya beesanii nama abdiin biyya beesanii nama abdii namaas nama biyya kiyyaatiin heeruma jee kororfate tokko. Ee akkasuma. Jalaallee ta'ullee diriiraallee ta'ullee tarii jaarsallee qabaatullee jaartiillee qabaatu jettee nama taa'u jirta laala. Akkas jeetumaan kaasamuu jettee deemee fakkaatee halaas. Laa ati imma Rabbi si alaafisa wayyaa kaan. Rabbi si alaafisa amma tolaan keenyaas miskiina asirratti jaartuma tanaatti roorrisne malee tolaan keenyaas miskiina beekte. Ee akkas. Waa'ee dhugaa walaa karaa jinajinaatii fi karaa karaas amma osoo jaartii biraa taates jaartii dhiira biraatis numaan arkaan numaan arka dhugaa asittillee biyyattillee numaan arka. Karaa jawwalaa kanaas namni namaa nama dawwala. Antalaa walaa isaa bilbila namaa harka kaa'e namaa dawwalus nama maashaallah. Bara akkas. Hin agarree isaa namaa wajjinillee haasawuu agarra. Jaartii isaa bakka qabachi beekte. Amma zabana kana jaartii isaa sunis turoorrifteetiin waa'ee namaa keessa achi baaste ta namaa keessa hin jiru wallahi karoora kana nin fuudha jeetu ofirraa dhiyaate wallahi jiruu addunyaa sanatti hin guutan biyyoota. Akkasiiti walumaa wallahi laal warra jiwaar laal lama taara takka lama taara ciisaara sadi kaa haalaan isaanii jira. Lama taara ciisaara sadi kaa ciis kaan isaanii jira. Du'aayidha. Du'aayidha. Du'aayin tana dabartanii jirti. Hin jirtu baamina. Ilmaan wajji horaan isaanii jee bara. Aamina. Eega. Aamin qacoollee jira qacoollamatti. Aamina inji bara fuudhee hin jiran. Wayin qaqqabadee hin jiru. Qacoollamatti jettee. Yaa goota akkanaati laal afruma Rabbi sanii alaafisuu sanii jira. Aamina aamina aamina. Afruma Rabbi sanii alaafisuu. Aboo laal yoo Rabbi wanti isaa awwaliinoo rabshaattiin godhaa barga. Ani isaan kaayyanii. Talaa wajji jaartii isaaniitti rabshaa wajjin godha. Isiin asirrattuu beektee nama barbaaddi. Nama barbaadu bar jalmaa jalee moggotti raachee. La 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 la. Nama kana kanatti. La ani tolaan kabaja malee kabaja tolaa kana godhu jiru malee ani tolatti tolaa akka jaartii inni tokko akkanumaa jiru ani xiqqoo ispoortiis baradheetiin jira beekte. Ashi. Ispoortiin hin gaggeessan. Ispoortii akka ajaa'iba kanatti hin baradhe. Tolaan kabajee malee silaalee gadda akkasiin akkasiin akkamsa ani muduraas ispoortii kana egaa maaliif ni jiraame akka hin dubbadhu. Hin dubbadhu yaani kana beekte waan baratan takka namaa himuulleen waan hin barbaachifne takka waan namatti himuu hin barbaachifne takka silaa buusan inni suwa. An silaa buusan akkasitti waa irra bal'isee deema. Beeruma xaana sanuu beera xaana sana inni sun intala garaa qabsoo isaaf hin dhisee malee. Ee bara akkas taate jechuudha. Intala garaa qabsoo isaaf hin dhisee malee inni dhiisu silaa buusan. Afaan isaanii isaa irraa diigarama anumaan gabaabduun isaa harkaan ta'u. Isaan gabaabaa keessaa jiranii. Ati samma arraba kiyyaaf deemtaa. Arraba keessa waan ta'in kaa'ee kan namni gabaabaa shaaxira ta'e bar nama eelli irra kuttee jiru. Ayeelli garan duraan ni beektaa? Eeyilittis ni fayyadamtaa? Murtoo isaa isin abdadhaan. Wanti akkanatti wanta yoo ofitti isin abdadha. Abbaa feetee wanti isan dhiiraa fi jinni hin beekuti. Amma duraa beekaatiin dhiise. Dhiiraa fi jinni hin beeku kanumaa jiru nama if abdatee deemu tokko malee sinaa if abdachuu baadde akkanatti nama hunda dura dhaabbadee nama hunda bira taa'ee arrabsaa mee wanta inni irra uumame bara beekaatiin akkana cabdee ta'a malee. Akkasii. Xiqqishoo warra keenya isaanii xiqqishoo warra keenyaa sodaadha. Warra biyyaati xiqqishoo warra keenya isaanii sodaadha. Biyyatti faa dawwalanii deeman jeetiin xiqqishoo sodaadha malee. Asilaan gama dura akkas rakkoon ta'e kanarra uumamte isaan hin dhiisu walaa. Daaraa daakuu isaan waa'ee lafarra balleessee biraa deeman ummaan tun. Ayee hin dhiisu walaa dhugaa isaan. Jaartii isaa san ati walaa qoma sana keessa dhiiteeti lafatti si botala godhee biraa Waliin keenya walatti ilaalsun. Yoo isin ol galatte an tolaan kabaje malee abbaa tokko hin kabaju. Kabajaa tolaatu intala godhe malee amata meeqaan ispoortii baradhe ni beektaa? Amata 5 guutuu walitti aansee baradhe. Xiqqeenya irraayin eegalee ispoortii xiqqeenya irraayin eegalee eessuma kiyyaatu nama barsiisa. Xiqqeenya irraa eegaleetiin baradhe hin jettu. Bakka akkasii nama barate fakkaattalleedha. Akkasumatti hubaaf nagayaan. Abbaa fedha fudhatu osoo kabajaadha yaa'ii garuu otoo kabajaan nama dhiba beekte. Kabajaan nama dhiba. Humnaan qabeetteetis nama turutti hamta jechuunis rakkoodha beekte. Ani kun ni nama firaan deemteetis nama dura dhaabbattee rakkoo wanta wanta waliin rakkoo sana fida. Sanumaayeetiin xiqqoo beekte xiqqoo beekte. Osu jiru malee abbaa feetee hundi isaa nama dura hanga maal minaaminti isaanii na duubaan gee mana rabaa qote takkaa'u aanee tokkoo fi aanee mucaa ganda keenyaa tokkoo fi kunkunfaan naa haasa'an takkaa'u hangitti raabsaa narra geesse takkaa'u sola isaan hin dhiisu. Isaan san hin dhiisu. Hin dhiisu. Isaan amma aanee kanarra tola kanaan irraan tan ammaan tan amanfadhee innillee na amanfatee akka obboleettii bakka obboleettii isaa kenna galee anillee akka obboleessa kiyyaatti hin beeka. Bas duraan dilas xiqqoo aanee sana irra beekaa ammaan tana waa'ee aaneedha. Na keessa hin jirtu anaan fi jinni beeku ammaan tana. Silaa isaan sanuu daaraa daakuu isaan godheetiin lafarra isaan bal'isee biraa baafadha gaafa sanuu. Gaafa sana inni xiqqoo tokko tokko tattee beekte. Kana maala maraatuu ta'etti jaartee bu'atte gootee maraatite isaan hin dhibe malee gaafa sanuu gaafa obboleettiin isaatii fi maala na keessa rabshaa na godhan san isaan hin garsiisa sila. Akkasiiti. Ati mantan waa takka illee yaadin isin ati nama hundaa afaan abdaddu. Eegaa sumaan Rakkoon takka illee sirra hin geessu. Rabbi jala sumaan abdadda. Rakkoo takka illee sirra hin geessu ani abdadduun siin jaa. Takkanaati ati khalaas wama hundaafuu jaartii isaatis olii jaartii isaatis akkuma inni jiree ilaale tolaa bas siif tolaa rakkoo adda addaa biratti wajji jiraattan olii. Hin taane? Khalaas ta'uma akkanaati. Waan akka nyaataatiin nu godhe ree. Waan akka nyaataati. Laaga nu gootee jirti haa. Laaga nu gootee jirti ammaan tanaanis xiqqishuma na xaasu jira.